جلتني جولا فدراليزمي كنجرودا فدراليزمي سرنا فدراليزمي بي إثيوبيا أردو فترتي وبنو غاري أككابات تنيف ورّكان سرنا فدراليزمي كان ورّتكسني سرنا فدراليزمي كوني إتفوفو كاباي روجراني ورنس ورّمو سرنا دوري ليلساني سرنا كينت ليلساني سرنا نوغوسا يو كني موتوتا ليلساني مو سرنا فدراليزمي كان بلّيسو دافا غامي عدادا راتي قد عجرو كان فوبن نو دافا كتو دا ورّا حيوتا فدراليزمي كان غفر ريتي جرو أكو منجر اي غافي عدادا وانو بن نو داف سنيتاو وانو برچو برباد دني سو جراتي لايفي جرّا غافتا حيوان نكون اندبسو اغا جدو جدو تي غافي نموني غافتني مقا توكو توكو دوبسان غرا غافي كي يتا تدربا يرو اما كانت غافين غافتمي توكو كيسا يرو ما فيد واي فيدراليزمي هاس اوف تن كانتي واي فيدراليزمي هاس اورا بي برارون اندرسو كانجدودا غابي برارون مالجيتو كاتي سني غلاجدينا امانا غما براتن مو غافين برات ياتي ور سرنا كينت ليل سكوني يو ملكاني سرنا فيدراليزم يا مجرو كانا بلسني اورومو في اورومو دا في اوروميا فورومو دا في مالني هي كونسا كانجدودا غافين مولغا والفكاتو نمني غافتس جرا سرنا كوني يو بدي وكان سرنا كانا بلسني يو جداني غار اوروموني غار غبرماتي ديبي وانت او سباف سبل موت براق ابته كانجدوس جرا غار براتن مو مي وري حيون كينيا يرو توكو توكو فيدريشيني جداما يرو توكو توكو كونفدريشيني جداما غرا غروم مانسا مالي كانجيروس كان كازنجرو اغا ديبي كافتن كيساتي اكا غافي والفكاتوني سنانس وليت هيتني اكا ديبي فتن ابدين ابدين كابا سنادورا غرو ميغرا اوبو هابتاموتن تشيا اغا أما كان جراماتي جرو ورقاني جيوغرافي لان ليو تو نو تأيه سمنا فدراليزمي كان ورق دوبتي ديبزون دن ديني جيوغرافي لان ليو تو تأيه غاردا لكي عفان الرتي ويوكين مو سنيوم ماسا سانجراني سواف سبلم جيتشو انجالتاني سن الرتي تاون سري هنتوري كانا في kanam majru kuni bala gudda uma kanjedu da okini sadurisa na fo yesu nura gira kanjedu me one brasa kame saka et federalizimin kuna kamitas gay kanjedu lalu nindanda ama garu jara kana kamle kana laman atamiti walita rarsu nindanda ama kanjedu hala lo boabtam wani duranka irratis yada kekena tole wani sanka sanura debe nidalu tokofa akum sel de ngad du banne way senna federalisme na sofnu ilalchi falla jiru malinni ma fi ronda socho akajedu ubatuni barbaci sata asiratti ero de ngadda way federala senna federala biyota dadda na gafattu wan kana cakasetre bara kuma kudalama torbata majede barri kun timeline sirni naftanya Ethiopia ke sette dara fulura ta kana kabe mulatu bara kuma kudalama torbatam kun timeline sirni naftanya akka ideology ti dala ta jecho barri jalqaba kuni bara yikunno amlak bara abuna tak lahaymanot namajedamu ideology ni jara me kuma dinin ideology سيرنا موتوما سالمونيك داينستي جيتشو موتوما سالمونيك داينستي غد جيفم افان امارا افان موتوما تاي قام نهند افان كان اف سبميتي غد اساف كاو اسافا كوران اساف كدابتو موتوما تاي بيروتون ديفم جيتشو ان ناسرنا نفتنيا كاف نو كان راكا برا اسان سيرنا كان دابن رتي الدنيا برات التشو بيسوي سيت مارتو تاي برا برمول فكاتو كانا كيسا سيرني فيدراليزمي بوري فاميجيتو الدنيا صدر كابرا رغي نانوليسا دي وليتو فاني ورانا ولي وجين
balaa fuulirraa ittisuuf walii wajjii guddatuuf jedhaniit federaalizimii isa jalqabaa Awurooppaa keessatti bu'uureessan. Nuuratti garuu guyyaa abaarsi biyyattii teennaa itti labsame jechuun danda'ama. Kan akka taayimlaayin itti kaasuun murteessa. Wanni kana kaafnu maali? Aayidiyooloojiin kun tokkoffaa sirna dhugusaa Salamoonik daayinastii jechuun qabatama haala Itoophiyaa waliin kan deemu. Lammaffaa afaan tokkocha. Afaan kun ammoo afaan Amaaraati. Kanaan ala kan dubbatu hundi baduu qabaa. Afaan kun afaan mootummaati. Namni mootummaa sadaffaa irratti ammoo aayidiyooloojiin kun amantii illee fideet kan waliin kombaayinii godhu. Amantii kiristaanaa, kiristaan ortodoksii isaanii lala kabiraan jiru jedhu. Guyyaa san jalqabe sirri nafxanyaa egaa falmiin jiru akkuma sila dheengadda kaase gaafa sirni Haayile Sillaasee kufu to some extent hegemonii aayidiyooloojii kanaa kufee ture. Garuu sooshaalizimiin bakka bu'ee jira malee dhimmi kun haala itti fufee deemeen bifa kanaan deeme. Sirni kun maal godhu? Akkuma bara dargiitti simamaa dhufee qabsoo barattootaa keessatti simamaa ture. Itoophiyaa yibeere saboch esir beet mana hidhaa sabaaf sablammootaati. Yaani jedhu akka aayidiyooloojiitti gaayidiin aayidiyooloojii ta'ee socho'aa ture yeroo dheeraadhaaf. Dhimmi kun deemee dargiinis waan kana deebisuu hin dandeenye. Bifa kanaan qabatee oduu socho'u boodarratti gara mootummaa rippaabilikaa Peoples Democratic Republic jedhama kana federaala waliin akka waliin dhoofne. Itoophiyaa Hizbaawii Dimokiraasiyaawii Rippaabilik mangista dhaabu fennaa ka'u kana namni baay'een innaa ciqasuun dhaga'u waan kanarratti sirriitti hubatamuu ka qabu. Dargiin maal inni ka godhu? Deebiin kun baay'ee rakkisaa waan tureef bifa adda addaatiin karaa qawweetiin fakkeenyaaf Eertiraatti hiree ofii murteeffannaaf qabsaa'amaa ture. Tigraayitti saniif qabsaa'amaa ture. Waraanni hidhannoo addi bilisummaa Oromootiif akkasuma ammoo waraanni dhaabbilee Oromoo adda addaa bifa kaabaa fi lixa baatti gaggeeffamu hiree murteeffannaaf qabsaa'aa ture. Kabiraa kan irraanfatti qawwee qabatee kan socho'u sabni Sidaamaa illee jechuudha. Sidaamaa Liberation Front. Kuuwwanis akka Gaambeellaa kan caqabde kunniin hundi kanaaf qabsaa'aa turan. Rakkoo kanniin hunda naahiikaa laata kan jedhu maal dhaabe dargiin? Yee biheera saboch inistitiyuuti yookaan yaadattanii. Itoophiyaa biheera saboch inistitiyuutii sabaaf sablammoota qorannaa sabaaf sablammootaa dhaabe. Inistitiyuutii kana kan gaggeessaa ture nama ministeera barnootaa illee ture. Boodarratti ammoo Dr. Yaayyee Hiraat Qixaa'uu nama jedhamu ture. Namoota akka historiyaanii Dr. Laaphisoofaa namoonni amma hayyoonni beekamaan adda addaa hayyoonni Oromoo Kayoosa Yuunivarsiitii Finfinnee keessa jiran illee itti bobba'anii jiran. Jarri kun maal qorate? Tokkoffaa akkaataa Itoophiyaa Hizbaawii Dimokiraasiyaawii Rippaabilika Itoophiyaa kan ijaaruuf caasaa sirna kana waliin deemu akkamitti ijaaruun danda'ama? Ka durii kudha arfan ka Haayile Sillaasee san jijjiiruun jechuun. Akkasuma ammoo Itoophiyaa keessa sabaaf sablammoonni meeqatu jira? Akkaataan itti jiraatan bakkeen teessumni isaanii eessaa? Baay'inni isaanii hagamii? Kanneen kan hunda qorata. Bifa kanaan ka akkuma amma yeroo adda addaa ennaa ciqasamu dhageettaniittanii sabaaf sablammoota 80 ol qabdi aga ammaatu sirriitti addaan hin baanu. 75 qabdi kanneen qabdi jedhanii kakaasan kun inistitiyuutii saniin qoratamee lafa taa'e jechuudha. Namni baay'een hin beeku waan kana. Qilleensuma irratti wal falmaa oolaa. Akkaadaamiyaanis sirriitti waan kana qaqqabee hin barsiisu. Dubbiin kun aayidiyooloojii ta'uun qabsiisanii. Sirna dargii keessatti sabaaf sablammoonni 76 kunniin addaan ba'an jechuudha. Qaama mana marii federeeshinii keessa barcumaa qaban karantiniin. Urga kan addaan baasee booda I'm not sure dubbii federaalizimii kanallee hayyoonni inistitiyuutii sanii dhiyeessaniira na fakkaata hiree murteeffannaa to some extent akka jiraata. Garuu kana warri aangoo barbaadu fudhatuu hin barbaanne waan kana. Kana maal inni wanni isaan godhan duratti natuun kaaseera. Administrative regionii 25 autonomous
rijini shangodan shanan kunni kam inuma oromon kana kesa tilallam ertran hire ofi murtefanna qafsar kanaf rasgazia kenninu tigra hire murtefanna qafsar rasgazia kenninu ogaden hire murtefanna qafsar rasgazia kenninu asad afaro li wal qabata jira rasgazia kenninu dredo rasgazia kenninu jani bi fakanan wan kana bure sani motum masan daban zan qabsoni daban ne maarif gaafin hunden gaafatama jiru fundamentali deegu waan hin dandeenneef keessummeessu waan hin dandeenne bulchiinsa kanas diriirsan dirqama waan kana qabatanii dhuma deeman mootummaan sun dhumarratti maal ta'e mootummaan hin kufe mootummaan dargii hin kufe mootummaan dargii yoo kufee jedhu nan egzistant waa takka hin jiru dubbii sila duratti yuunitarii sirna ture sanni dimokiraatessanitti fufsiisuu hin danda'amu jedhuuf mootummaan sun hin kufe totaali feil an ija tiyyaan arge meesii finfinnee keessatti yoo san dhalate jeneraal tasfaayeen ennaa dadhabe jedhee waa hunda ofirraa kennu san waraanni finfinnee keessa ennaa socho'u mootummaan darge ennaa kufu dhaabadheet arge anini achuma finfinnee keessatti jechuu kallattiin waan ta'e hundi. Kanaaf mootummaan hin jiru waraanni adda waa'ee akka Finfinnee seenu eeyyamamee fi gama tokkoon sun jeneraal Tasfaayee matu eeyyame akka seenan jedhee gaafate yeroo sanii waraanni adda waa'ee Finfinnee seenu waraanni adda waa'ee bakka sana yoo bu'ee jedhu maaltu ta'a oduu sirna isaa itti fufsiisa jedhe oolreedii biyyi disintigireetii taatetti hunduu hidhatee socho'aaraa kanaaf. Just state of anarchy, nothing else. State of anarchy. Before sani alate ture si wunaba etu alate ture du adad datit kabet tani. Kawe dipo rana ke sa fude man nundi ate malka lukasu mal goru anarchy. Kanaf sirna san itfuf si nayani jiratu ble dando. Kanaf martu ta e shabia dhaabbata bilisa baasaa Tigraayii fi adda bilisummaa Oromoo waliin ta'anii chaarterii san bu'uureessanii chaarteriin sun konferansii Julaayii bara 1991 irratti ennaa ragga'u yeroo fudhatan yeroo maaltu fudhatan eksersaayisii godhu dhaabbileen kunniin oduyoo san ka'anii fottoqsinallee maal goona jedhani kun hin danda'amu. The right to self-determination in exercising ta'uu qaba right at that point. Kanaaf chaarterii sun kana gaarantii godhee naannolee lakkoofsaan waamaman jechuudha. Aan diskaa asiraarratti tokko haga kudha afurii hundeessa yoo yaadatan ta'e kudha arfaffaa nuuf Finfinneedha. Tokko lama sadi jedha afur jedha shan jedha akkasitti naannolee kennamee fi naannoleen kunniin the right to self determination exercising godhan kana keessatti maaltu ta'e yeroo kanatti waa tokko isin ibsuuf. Adda bilisummaa dhaabbata adda bilisummaa Oromoo TPLF akkasumas ammoo dhaabbilee kaawwan kan naannoo kibbaa keessaa qaama wajjin haasa'ee waan kanas kanatti Piroofeesar Bayyanee Pheexiroos yoo san kibbarraa bakka bu'eeti maaltu ta'e chaarterii san booda negosheetii godhan daangaan kiyyaa asii kan kee asii kanarratti waliigalaa deeman ture akkasitti Oromiyaallee addi bilisummaa. Oromoo diriddiriin ka argate jechuun namni jenereeshiniin ammaa beekuu ka qabu. Addi bilisummaa Oromoo gattaa'eeti daangaan Oromiyaa biyyi Oromiyaa biyyi abbaa kiyyaa kanaa jedhee waliin mari'ate. Kuuwwanis Tigraayis akkasitti, kuunis Affaaris akkasitti, Somaaleenis akkasitti waliin ta'anii negosheetii godhan chaarterii san booda. Negosheetii godhanii booda maal godhan? Naannoo tokko lama sadii ja'a kudha afur jedhame hundaa'e san bifsaniin deeme bulchiinsa ijaaratanii nama ofii filatanii eksersaayisii godhan. Wanni eksersaayisii ta'e kun waggaa afurii deeme waayin heera mootummaa raggaasisu waggaa lamaaf wal duraa duubaan urga deemeen booda gaafa heerri mootummaa ragga'ee jedhu dubbii dura sulxaan kaase coming together federalismiin Itoophiyaa kan jedhamu. Already exercising godhanii dhufan the right to self-determination exercising godhanii waan dhufaniif
bakka tokkotti dhufanii amma mootummaa yuuniyenii akkaataa heera mootummaa 1955 ragge kanaatiin ijaaratan. Kana wanni kaafnuuf maaliif amma namni tokko tokko gaafii kaasaara. Amma namoonni waa'ee federaalizimii maa kaaftu amma biyya baraaruun wayyuu ka jedhu warra kaasu kanaaf deebiin kiyyaa. Dhimma kanaa sirriitti hubatuun barbaachisa. Mirga qabdu. Mirga kee yoo beekte qabsooftee falmitee diffeendii godhatta. Wanni jedhaan wanni kunuun hubatamne. Heerri mootummaa kun hin hubatamne. Sirri federaalizimii sirriitti hin hubatamne. Kanaaf uummanni keenya beekeetu yoo beeke mirga isaa eeggatuu danda'a. Kanaaf kanarratti deddeebisaa. Liiballoon uummata pabliikii biraa kaasofnu mana marii federeeshiniiti hoogganaa mana marii federeeshiniiti tokko hojiin kiyya heera mootummaa barsiisotu. Heera mootummaa afaan adda addaatiin hiiknee koppii adda addaatiin tamsaasaa turre miidiyaan tamsaasaa turre bifa adda addaatiin hojjetaa turre. Adeemsa kana keessatti foorshuur waa tokko isinitti maati warrummaan hoogganaa kenna uummanni jedhuun heera mootummaa hin beekan adda gabbaati gaafadha abbaa barbaadda. Kana sirriitti hima. Yoo lakki hubannoo qabna je'an ba'anii haa dubbatan. Heera mootummaa irratti hubannoo caasaa mootummaa mataa isaa qaama hojii kana gaggeessu hin jiru. Kun hubatamuun barbaachisa. Biskileetaniin isaa dhaabateera federaalizimiin. Waa tokko asirratti hundi hubatuu qabnu federaalizimiin siistama. Siistamni sun akka nu hojjetu godhuuf waan siistamni barbaadu san inputii isaa sirriitti beekuun barbaachisa. Inputii isaa sirriitti yoo beekne siistamni kun akka hojjetu goonee jenne bu'aa gaarii irraa arganna jechuudha. Dimookiraasii barbaanna taane dimookiraasii sirna federaalizimii keessatti akkamitti hojjeta? Institushiniin dimookiraasii maal hojjetuu qaba? Juudishariin indipeendantii ta'e akkamitti dhaabata? Dispuutiin as keessatti akkamitti hiikama? Bajan riisoorsiin biyyattii akkamitti qoodama? As keessatti mirgoonni jiran walfalmisiisaa ta'an akkamitti hiikaman? Yoo mirgoonni walitti bu'iinsi mirgoota jidduutti jiru kanneen hunda addaan baafannee hubeennee jenne siistamiin kun nu hojjeta bu'aa gaarii nuuf fida. Yoo kanan beekne homaa bu'aa fiduu hin dandeenyu kiraayisisii keessa seenaa deemna. Ani akka waa tokkootitti wanni himu. Federaalizimiin kun duubatti deebi'e jechuun noomoor biyyattiin the so called Itoophiyaa biyyi jedhamtu hin jirtu ka jedhu ani for sure kana dubbatuu danda'a experience irraallee. Kanaaf dhimma kanarratti sirriitti xiyyeeffate hawaasni hundi waan kanaaf qabsaa'uu qabu. Caasaa mootummaa keessa namni hojjetu federaalizimiin sirriitti dimokiraatawaa ta'ee institution isa barbaachisu ijaaratee lafa qabatee deemuu qaba. Yeroo baay'ee akkan argutti waa'ee namaati ka haasawaa oollu yookiin waa'ee pirezidaantii tokkoo waa'ee muummicha ministeera dubbisanii miti. Tootaalitii siistamichaa ilaaluun barbaachisa. Tootaalitii siistamichaa. Siistamichi yoo hin hojjanne kanaaf wanti hundi badaa deema. Yoo siistamni kun akka nu hojjetu barbaanne qabsoon kallattiin qabsoo kennaa hundi siistamni akka hojjetu nu godhaan jirtu kana nu hojjetu jechuun qabna nama bakka sanittis. Bakka qabatee hojjetu. Kanaaf kanarratti xiyyeeffannaan qabsaa'uun barbaachisa kan jedhu kanatti dabaluufi. Iddoo galatoome obbo Abtaamuu egaa kabajamtoota daawwattoota keenyaaf dhaggeeffattoota keenya hayyoota.